Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Abbaatiin alchaa baasaa, ilmaatiin alataa, hafuura qulqulluutiin bahaa jennee dabalatas abbaatin lappe jenne lappumma abbaatti abbaan ilmi afurri qulqullun yaadu jenne maqaa ilmaati amanne ilmaatin jeetta jenne jechumma ilmaati abbaan ilmi afurri qulqullun dubbatu jenne Afuura qulqullooteen: makaa afuura qulqullootti amannee afuura qulqullootiin afuura jennee afurummaa afuura qulqullootti abbaan elmi afuulli qulqulluun ni jiraatu jennee qamummaa icciisee sillaasee namoota nu gaafatanidhaaf sillaaseen qaamaan.

Barnoota waaqayyoo walitti barachuu jalqabna. Maatiiwwan waaqayyoo kan isin jaallatu bakka adda addaa teessanii sagantaa kana kan hordofaa jirtan nageenyi waaqayyoo isinifaa baay'ee tokko jirtu. Akkam yoo nageessani amen! Galata waaqayyoo jenne akka galateeffannuudhaaf waaqni sa'a kana eebbisee qulleessee kan nuuf kenne maqaan isaa kan galatomneedhaaf kan ulfaate nuuf ta'u. Irraa adda hin baatutii? Qulqullettiin ati keenya dubaruu maariyaam ergamoonni raajoonnii fi dukaaboonni toloonnii fi qulqulloonni hundumtuu dhaaboo waaqayyoo isaaniif kenneetiin kan galatamaniidhaaf kan ulfaatan Akka eeyyama waaqayyootti barnoota keenya harraa barnoota itti fufinsa akkuma jalqabnee waaqayyo kan nurraan pate kan nutti fakkaatu maaliidhaafidhaa kan jedhu kutaa sadaffaa yommuu ta'u dhagaa. Deebii keenya lamaffaa Har'aa yeroo darbee gabarnota keenya kutaa lamaan keessatti Waaqayyo kan nu irraa kan nutti fakkaatu, nuti Waaqayyootin waan irraa hin fannuudhaaf malee Waaqayyo akka inni nu hin irraa hin fanne, nuti uumamtoonni Waaqayyo irraa hin akka jennu walitti hin barannee jirra jechuudha. Har'aammoo Waaqayyo obsaa waanna ta'eedhaaf... waaqayyo kan nutti irnu irraanfate nutti fakkaata kan jedu deebii kenya walitti ni laallaa Namoonni sagantaa kana hirmaachaa jirtan sagantaan kun namoota biraatiinis warra kun isaan akka nuuf geessaniidhaaf sheerii isin bakka hordofaa kan jirtan chaanaalii kan taatan barnoonni keenya yeroo sabiskiraayiv gochuudhaan mallattoo bilbila yero horachuu qaastaan sagantaan keenya nuti dabarsinu hundumaa bifa nootifikeshiniitiin isin gahaa jechuudha. Waaqayyoo uumaan keenyi sagalee waaqayyoo walitiin barachaa jiraannee aaltu mootummaasaa weeddistuu maqaasaa akka taanuudhaaf fedhaaf jaalasaan ofaa ta'u. Agan waaqayyoo kan nu irraa hinfate maaliif nutti fakkaata? Isa Deebiin keenya inni lammataa har'a, waaqayyoo obsaa waan ta'eefidha. Waaqayyoomsaadha. Obsummaan isaas cubba mootaatiin danda'ee callisuu isaa qofaa miti. Rakkoo yemmuu hanga yeroo hojiin isaa gahuutti waaqayyooni callisa jechuudha. Nuti waan rakkanneedhaaf, waan hippanneedhaaf waaqayyo deebii dafee deebisu. Yeroo deebii deebisuu qaba. Yeroo rakkina keenya keessatti nu baasu qaba. Yeroo nu daawwatu qaba. Inni kun hojii yeroo itti hojjetu qaba jechuudha. Callisuun isaa kun calliseen ilaaluun isaa kun maal jedhama? Obsa Waaqayyoo jedhama jechuudha. Waaqayyoo cubbuu yommuu hojjennu qofa itoo hintaane,gidiraan yommuu nurra gadiiru abbaa obsaadha jechuudha.Cubbamtootaatiin. oobsa isaatiin baatee akka jiraatu hippina keenya yeroo hippinne nutti dhufus waaqayyo oobsaatiin ni ilaalaa jechuudha. Abbaa oobsaa ta'a jechuudha ni callisa. Kunis hanga yeroon hojiin isaa gahuutti qofaadha yaasa boota waaqayyo. Kana sirriitti ibsuudhaafis hubachuudhaafis kitaaba qulqulluu keessaatii caqasa tokko ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Ergaa abbaa keenya qulqulluu paawuloos. Gara saboota galaatee kan barreesse boqonnaa afur lakkoofsa afur irratti barri dhumaan sun yommuu gaheetti waaqayyo ilma isaa ergee jedhe durbee irraas ni dhalate jechuudhaan dubbata. Mee asirratti maal jechuudhaaf caqasa kanan caqasee yommuu jennu barri dhumaan sun yommuu gaheetti waaqayyo ilma isaa ergee jedhe Amma gaaffii haa kaasnu! Barri dhuma jechuun maaliif barbaachise? Maaliif bara eeggachuun barbaachise? Gadi buusee addaam erga balleesse waggaa kuma afuritti maaliif hin dhalanne? Akkuma adda balleessetti isaaf maaliif hin dhiisne? Dhiifama isaaf gochuuf hin danda'u turee? Waggaa kuma shaniif ibsu bashannan dhaloonni hundumtu gidiraa yommuu argan isa hin gaddisiisanii. Osoo dhala isaaniif hin maaliif turee gooftaan kee hamma fakkeenyaadhaaf, namoota baay'eedhaaf kun bara kana keessatti gaaffii ka'uu walitti wal fakkaata. Yaasoboota waaqayyo.

Maaliif dafee gooftaan keenya giiftii keenya qulqulletti dubaroo miitiin isaaniif hin kennine? Sanyii gaangee dhalatti malee hin gadameessa gadameessaa eebba dhaabde jedhama. Yommuu abaaraman yommuu arrabsamaa jiraatan gooftaa keenya hin Deebiin isaa gara laafummaan.

Namni bishaan ebote tokko bishaan dhuguuf akka ariifatu, ifa ma gochuufis waaqa ariifatudha. Haa ta'u malee amala isaatiin hundayyuu yeroo isaatti kan raawwatu dhaatii hanga yeroon isaa gahuutti waaqayyoo oofsaatiin tura. Hundayyuu miidhagaa kan godhe isa dha. ku hunrooattidhaga godde raawaate uumeejarooatti waanta hunda raawaera. wa waka hundarooosaeka raawaju. waka yorooosagi saasagi wa raani

Callisuudhaan nu ilaallata jechuudha. Kana jechuunis waan barannu tokko waan barannu tokko tursuun isaayyuu waan gaariidhaafidha jechuudha. Nuti waan nadafnee barbaannedhaaf harra waan barannedhaaf waaqayyo dafee nuuf hin kennu. Waan barannu sana tursuun nuuf kennuun isaas immoo maal jechuudha?

Ogummaa sonaaf kenna ogummaa sunan fayyadu ta'uu danda'a nageenya sonaaf kenna nageenya sunan fayyadu ta'uu danda'a yoom akka nu fayyadu kan nuuf kennu sun waan na beekuudhaaf sa'aatii nu fayyadu yerootti nu barbaachisu waan na beekuudhaaf nu caalaa waan na beekuudhaaf waaqayyoo ni callisa waaqayyoo oobsa keessa ta'a nuti immoo callisuusaas kana oobsuusaa kana na irraanfate jechuudha isnee waaqa yerootti na fayyadu. Yeroo kennu waan na beekuudhaafidha jennee, of saatiin taa'utu nu barbaachisa. Har'a meeqan namaa dha? Wal fuudhee ala waan na dhabeedhaaf kan wal hiiku ta'uun qawwee asaa ta'uu dha Waaqayyo. Jireenya nama meeqaatu diigamaa jira? Of saatiin dhabinsaatiin Waaqayyo of ta'e, nutis of saatiin akka godhannuudhaaf Waaqayyo na waan gargaaru. Yommuu callisu yeroo isaatti kan nuu hin fayyadne ta'uusaa yoo ta'u. Yeroo nu fayyadu yemmuu gahuutti immoo nuuf kennaa jechuudha yaasawwaaqayyoon. Gaaffiin keenya eeyyama yookaan fede isaaf gufaatii, gufinsa bara ta'eetti ni oobsa, ni callisa. Eeyyama fede isaadhaaf galaa yemmuu ta'utti immoo nuuf raawwataa jechuudha. Galma bara ta'utti, daandii yemmuu ta'utti waaqayoo nuuf kenna.

darbachuu dhaafis yeroo qaba barreessuu dhaaf yeroo qaba dubbachuu dhaaf yeroo qaba fayyina keenya dhaaf yeroo qaba hundumtuu yeroo qaba yaa sabota waaqayyo waaqayyo nun irraanfatu waaqayyo nun dagatu garuu yero waan na qabu dhaaf oobsaati naa eeggannu abbaan oobsaa waaqayyo umaan keenya oobsaa isaa isa dhumaan qabne nuufaa kenna. Jireenya keenyaan ogeessichi solomon nu barsiiseera jechuu dha. Dhagaan yommuu nama gufachiisu nama madeessu ni darbatama. Yommuu faayidaaf ijaarsa manaaf barbaadamu immoo walitti qabama jechuu dha. Addaamiin sillaaseen daandii gaarii isaa isa bobbaasanii akka inni jiraatuudhaaf Akka jireenya argatuudhaaf akka waaqayyootiin waaqeffatuudhaaf isa bobbaasanii osoo jiranii eeyyama yookaan fedha waaqayyoodhaaf gufuu ta'ee argame adda. Waaqa yookaan hin eeyyamne kan hin barbaanne raawwatee argame addaama. Bara gufsaa isaatti gara dacheetti gara addunyaa kanatti darbatameera jechuudha. Qabamuuf yeroo qabaatii gaabbiidhaan yommuu sirra'u, gara Waaqayyootti yommuu deebi'utti immoo Waaqayyo uumaan keenya deebisee addaamitiin isa deebisuudhaaf addaam irraatiin nama ta'uudhaaf addaam gaabbii galu sanaatiin Kiristoos ni dhalate. Hoolota bittinnaani sassaabuudhaaf Kiristoos ni dhufee yaasa boota Waaqayyo.